Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ahibbatii fillaah, akkamitti naa jirtan? Awoo, Rabbiin ni dandahaa, yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Warra ilmaan qabdan ilmaan keessan isin haa caalan, warra hin qabaanne ammoo Rabbiin isinii haa kennu. Ahibbatii fillaah, waan shanan tanarratti deemti. Alqanaa'aat, qanaa'aat jechuun amman tana isaan keessa maal kaayuu qabna? Aqiidaa. Qanaa'aat. Aqiidaan isaa aqiidaa salafuna saalih ta'uu qabdi. Alayhim min Allaahi ridwaan. Alqiyam, al-akhlaaq as-saami'a. Haala gaarii gararrii ta'e mucaan keenya, intalli teenya akka nuu qabaatan kanarratti isaan guddisu. Ahibbatii fillaa, san keessa diina isatti akka ihtimaama qabu, interestii diina isaatirraa, mujaahidootarraa kitaaba dubbisu taan. Ahibbatii fillaa, mahaaraat, dandeetii ijoollee teenya amma meeshaa takka ni bittaa fi meeshaa san qabee gargar baasa. Haadhaa fi abbaan garii ni dallanan. Aboo, maali meeshaa tana? Obboleessoo, abshir, mucaan kee meeshaa sii laalu jira bara. Fi ammaas takkuma xiqqoo si taphateetiti meeshaa san dhiisa. Bakka waan inni baruu fadhe bare darbeen ammaas ta biraa deema. Humaatii miti. Tan ammoo al-alaaqaat, hariiroo namaa waliin akkam. Ijoolleen uumaa isitti ijoollee akka isaanii ni jaalatti, bakka ijoollee akka isaaniittis makamuu ni feeti. Al-qudwaat, eenyu fakkeenya godhachuu qaba mucaan kiyya? Ummata beekamaa ilaala, amma zamana keessa jirru kana. Beekamtiin inni itti beekame eenyu? Warra karaa Rabbii nama yaamu, warra Qur'aanatti sagaleen isaanii bareedduu, mashaa'ikoota gurguddaa kana. Isaan immoo nama hin jirre. Beekamaa laale bar, beekamaa kamii? Waan shanan tanarratti naa dhaabbattiin isin hin ja'a. Nama keessan kan isin jaalatu Hakiim Hassan, lastu mutakhassisan. Ispeeshaalistii tarbiyaatii miti. Garuu kitaaba takka waan xiqqootu dubbise share wajji goonaan isinin ja'a. Kitaaba Dr. Musxafaa Abuu Sa'ad san, Al-Axfaal Al-Muz'ijuun ka jedhu san mastiin isinin ja'a. على سفين واحد تشدنا طيب النوايا ساعد في ساعد. Ahibbatii fillaah, akka piroofeesartichi tokko tarbiyaa yeroo ibsu, isiin tun waa shan irratti ijaaramtee ji. Tarbiyaan waa shan irratti ijaaramtee ji. Isii tana haffazaa, isii tana irratti jiraadhaa, isii tana facaasaa ji. Ta duraa alqanaa'aat, ta lammadaa ihtimaamaat, ta sadaffaa mahaaraat, ta afuraffaa alaaqaat, ta shanaffaadhaa qudwaati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ahibbatii fillaah, akkamitti naa jirtan? Awoo, Rabbiin ni dandahaa, yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Warra ilmaan qabdan ilmaan keessan isin haa caalan, warra hin qabaanne ammoo Rabbiin isinii haa kennu. Ahibbatii fillaa, waan shanan tanarratti deemti. Alqanaa'aat, qanaa'aat jechuun amman tana isaan keessa maal kaayuu qabna? Aqiidaa. Qanaa'aat. Aqiidaan isaa aqiidaa salafuna saalih ta'uu qabdi. Alayhim min Allaahi ridwaan. Alqiyam, al-akhlaaq as-saami'a. Haala gaarii gararrii ta'e mucaan keenya, intalli teenya akka nuu qabaatan kanarratti isaan guddisu. Tan ihtimaamaat, dhala, hawwii, fadhiin isaanii maali? Waan isaan fadhan kana. Waan hin jirre akka nurraan feene, waan bareedaa akka nuu fadhan. Ahibbatii fillaa, san keessa diina isatti akka ihtimaama qabu, interestii diina isaatirraa, mujaahidootarraa kitaaba dubbisu. Hakaasa ijoollee amata 2 fi 3ti waan akkana nu jettaa. Ee, mucuma kee xiqqaa san, intaluma tee xiqqoo dumbulloo bareedduu san akka qaraatii interestii qabdu. UNESCOon waan baaste yoo laalte mataatu si dhukkubaan siin ja'a bara. Aboo, as Itoophiyaa keessatti yoo dogoggoruu baadhe, ahibbatii fillaa, kitaaba 243tutu baha amata jirtu. Peejiin dubbafamtu peejii meeqa ni beektanii? Peejii 6, billaahi aleek. Peejii jahan san dubbisee ka hubate nam meeqa? Peejii jahamu. Rabbi sodaadhu. Guyyatti nama kitaaba fixuutu jira. Haaya. Qanaa'aat, aqiidaa, akhlaaqa gararriiti, pirinsipila kaaraaktara ijoollee qabdu. Ihtimaamaat, mujaahidootatti hawwii. Imaam Abi Suleymaan Khaalid ibn Waliid al-Makhzuumi radiyallahu an. Abii Sa'iidin Al-Khudrii radiyallahu an eenyututu beeka, mujaahida ajaa'ibaati inni. Warra xiyya darbu beekamoota irraa ture. Aalima rabbaanii hadiisa sahaabaa odeessite torban keessaa inni torbaffarra jira. Taan ahibbatii fillaa mahaaraat dandeettii. Ijoollee teenya amma meeshaa takka ni bittaa fi meeshaa san qabee gargar baasa. Haadhaa fi abbaan garii ni dallanan. Aboo maali meeshaa tana obboleessoo abshir mucaan kee meeshaa sii laalu jira bar. Fi ammaas takkuma xiqqoo si taphateetiti meeshaa san dhiisa. Bakka waan inni baruu fadhe bare darbeen ammaas ta biraa deema. Humaatii miti. San keessaa takka isin yaa himu taarika bareedaa takka. Mucaa xiqqaa takka sheeka guddaa takka wajjin akkanatti maatii waliin taa'u jiran. Amma gaa sooftii jiraamii sooftii tana wallaahi amma reefun tanallee saahiba keenya mana saahiba keenya makiinaa isaatiif bitate qarshii 150. Amma sooftii tana dhaqee mucaan ni guura ni guura. Warri kaan kaa adabadhu dhiisi jedhaniin sooftii. Sheektichi dhiisaan jeen haa guuru. Ammas mucaan dhufeetuma sooftii tana oduma guuruu guuruu keessaa fixee ahibbatii fillaa. San booda hunnoo fixe haa fixu softii maali 150 150 maali booda finnee dhufna guutuu isii ta biraa heddummeessinee finnaa'u. Mucaan maal godhe ahibbatii fillaa qabeeti lakkaa softii san bishaan keessa naqee dheereeseenii jawwee itti tolche. Eegasii jawwee sana harkisee deemeen. Mahaaraa dandeettii waan godhe ni garta creativity godhe. Ijoolleen garii koompitara beekti ahibbatii fillaa itti fiduu mali. Garsiisu nuti wanni isaan irraa eenu sooftii tana guuruu miti akka isaan nurraa hin miidhamne akhlaaqni isaanii akka hin banne korreentii narraa akka hin xuune qabee sokkeeta kaayee akka kuni narraa isa hin gubne kaawiyyaan malee sooftii guuruu maal qaba haa guurutti dhiisi maali. Mahaaraat. Ijoolleen garii teknishaanota, mekaanikaalota. Tan ammoo al-alaaqaat hariiroo namaa waliin akkami. Ijoolleen uumaa isitti ijoollee akka isaanii ni jaalatti. Bakka ijoollee akka isaaniittis makamuu ni feeti. Yoo makamuu hin feene mucaan keenya gizee san rakkachuu qabna. Madrasaa yoo geessite ni gammada. Yoo madarsaa namaa wajji walin makamuu dide yeroo sani. Abbaan jecha hin jirre yoo je'e mucaan maal deebisuu qabaaf? Alaaqaat hariiroo haadhaa fi abbaa nama biraa wajjin. Ta shanaffaadhaa isinittillee dheeradheeti. Alquduwaat eenyu fakkeenya godhachuu qaba mucaan kiyya? Ummata beekamaa ilaala amma zamana keessa jirru kana. Beekamtiin inni itti beekame eenyu? Warra karaa Rabbii nama yaamu, warra Qur'aanatti sagaleen isaanii bareedduu mashaa'ikoota gurguddaa kana. Isaan immoo nama hin jirre. Beekamaa laale bar beekamaa kamii? Waan shanan tanarratti naa dhaabbattiin isinin ja'a. Naa jiraadhaa isinirratti dheeradheetin jira. Ani gaa obboleessi keessan kan isin jaalatu Hakiim Hassan lastu mutakassisan. Ispeeshaalistii tarbiyaatii miti. Garuu kitaaba takka waan xiqqoo dudubbise share wajji goonaan isinin ja'a. Kitaaba Dr. Musxafaa Abuu Sa'ad san Al-Axfaal Al-Muz'ijuun ka jedhu san sammastiin isinin ja'a. Naa guddadhaa. Yaadaa muraadii keessan isiniif haa guutamu. Sadarkaan teessan addunyaa fi akhiratti guddadhaan jechuu kiyya sani ol isin haa taatuun isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. على سفين واحد تشدنا طيب النوى.